Tibar. Asli ko dalle naaf kenne. Dubrummaa nan qaba. Rifeensa tana buute. Dalle baafte waan dalle dhiisi. Dalle sanuu akka itti baasanatu beekaa simjee keessan sitti ma. Dubbatiin kisaaraan ani dalle baasutti fixe. Waggaa lama hojjedhe Dubaayii tana keessaa isumatti fixe jiru. Cikiciki guddaan bahee inni illee ifaajee guddaan. Cikicikuma akkuma rifeensa kanaatti naa dhaga'uu dide rifeensi garuu daallee naa dhaga'e galata rabbiiti. Kunoo gara araaddee maatillee hin qabda kunoo eegoodee koo amma kunoo mudoon koo rifeensuma kana gara duubaa kana dimbilig go'aa giseen deeme gara gubbaa olaana quluu malee homaan himanga qulluman deema saaba. Abshir. Iyyaade. Wiigin itti dhaawwan jee kunoo addina keessaa baate kunoo waan akka waan kunoo qoree wayiitirra kaa'ii natti fakkaata natti ulfaata giseen isa itti godhe kunoo wannoo biitti itti laxxaftu san. Isas itti laxxafee taane waan itti laxxafee jiru innis akka waan kunoo wanni feena gubbaratti wal ga'ee natti fakkaata akka waan kunoo kanniisni wayiin irratti wal ga'ee mataan natti ulfaata mataa danda'een baadha. Keessa jira ayyee. Thank you. Amma immoo maannaan jeessete Dr. Asli. Doktora jaalala. Maatiin jira. Amma immoo dingilii gattu malee siin biqiluu jaan. Faalla dhabe doktora naan jee. Amma ganama karaa deemutti kunoo jara ijoolleen teenya wajjin yaatu jara as keessa yaatu Dubaayii tana keessa yaatu san. Isitti illee ofirraa kenneetuma rifeensutu tunnaa guddattu jeetanii cubbuun ijoollee Oromoo naqabitti jee sodaadhe. Ijoolleen teenya jirtuu nama hombaattii kennaa jeetan qabadheetuma irratti cichaa jira. Ati goobatiidha kama cubbuu sanuu bahe. Maalaan gooree sila namni ammaa kunoo gimmaashattu dubrummaa sanuu argetuun akkanumatti kunoo yaati. Tokkichumti rabbi Baangaanitti kennuu qalbii si feete. Na feetatan kunoo dide ijoolleen teenya duri cubbuu narraa qabdi jee ijoolleen Oromoo allaattiin na nyaatte. Ibra. Thank you. Thank you, Ibrahim. Follow godhaan ijoollee toppir jiran kana namaan. Amma ati akka gootu. Lubbu mena malime maluma wayinaa jeeme gurraacha koo maluma wayinaa malime sammuuna kana naa diimattee galata rabbii qaalii koo. Sibsibee barra sibsibee jala santu duraanuu jala santu sibsibee sitti goote kanaaf diimatte laga sirraa kaafte addaariin kaayirooti ilmaan cittoo warra reetitu sibsibee sitti goote duraanuu baga rabbi sirraa kaase warra reeti ilmaan gudufi. Baga warri reetii godaane dhuga. Toora keetirraa warri reetii baga godaane. Gaannillee asirra ooltee bararra. Masmara keetirraa deemaniiti amma taraa kee jirani. Masmara kana ganni ture deddeemaa deemii tigistiin dhufti ija kiyya duraa deemi jedhanii ofirraa ganni reebas turte. Na sossobattee na bituu barbaaddi mallaqaan giiftii hunda naa kennaa turte ganni. Isiin akkanuma bakka ijja'e malee ijjattu bakka teesse. Pensa tana mannee gadi hin guurtu. Ispoortiin hojjedhee siiqqidha daalleen baasettee kunoo samuura kana minyik bakkeen ijjadhe kunoo micaama forofaayirii irra godhadhe kana gaafatite forofaayirii irra godhadhe aslii ko. Yoo ijoolleen Oromoo uftee dabbaa koraaltee na gaafatte kunoo dabbasaa filtee mataa facaafti. An uummanni Oromoo micoosan akka narraa waan ta'e jedhuu nan barbaada. Noo mataa qurquraa isiin xilaatatti yaa maqaan itti nayin. Bulooki godhu maal lubbu. Bilooki isinuu waggaa keessa taraa takka lama dhufte dhiise haa ta'ettu guyyaa hunda dhufte. Isii affidin abdaariin biyya sanii isii achi fidini gara kee fidini. Maali kun miqqanyaan? Gadda kunoo gurbaan amma Abdaariin biyya kanaatti takkitti yaa fidu bakka akka biraan barbaannu si takkitti malee sigistii.
Abdaari kaayiroo na fidii nama xambadhigaa allaattiin na nyaatte fidii nama xambadhigaa yaa abdaarii kaayiroo yaa abdaarii Dubaay kaayirootti na kenni kaayiroo na baxambattu. Garuu biyya kana dhufteetiin akka amala ijoollee biyya kana akka loroksii dhugaa minaamin jettee akka alaan hangoon hin jala waan akkasii. Hee lubbuu garam dachaafee ijoolleen suni. Jechuun ati amala akkasii kanan qabdu miira yoo aarte ofitti. Ani yoo mammaraadhee dhugaatii utuu buuphaa takka hin buusini. Buuphaa takka buusu malee kun roksii maafa dhugaatii ani. Yattuu gogu. Killee takka ani killee takka hin buufne maafan kilo roksii dhugaatii idaan qabaatii. Yoo na fuute na fuudhi yoo na fuudhu baatte na dhiisi maleedha. Hee lubbuu. Ijoolleen lamaan suni maalumaaf dhirsa sii poostiin goonen jedhame ijoolleen lamaan takka. Waa'ee ijoollee lamaanii kaayiroo. Waa'ee ijoollee lamaan kaayiroo tana keessa lamaan ijoolleen lamaan takka gisee hunda abjuunillee ija dura na deddeemamee waa'ee si irraa naa jetta amma. Eenyu maqaan jara? Maakii Oromoo jedhu takka jee. Takka. Takka kunoo kan galgalaa ganama boolchisaa akka maqaan isii eenyu sila. Atiyaa. Jarri sun lamaan maaliif dhirsa fiin poostonne maaliif dhirsa hin qabne maaliif mana isaa nutti agarsiifne. Maaltu ta'e jalaa dabalate miliyoonii maaltu jalaa hiikkate jara kana lamaan. Makiin ana wajjin faamilii baay'ee walitti dhiyaannaa asumarra galti. Manuma kana duuba galti. Eegsee tokko tokko duuba jirti nan beeku. Ishii ma dhirsa hin qabdu. Isiin hin qabdu makiin. Maaliif iffuun jee namni isii. Hin geenne jirti. Itti zooree akkuma kee kana. Lakkii ani tutturee bubbulee ani nam dhabe maleedha. Atira. Ani hin geenye jeetillee dinni kana dide maleedha. Nama dhabde malee heerumuu feeta. Dabruu fantaa yoo abbaan. Fachugaa. Maaktaan tuni hin geenye. Makiin hin geenne makiin xiqqoodha bar. Ishee. Tuuni mootu akkuma kee kana mokotuun ototaan. Waa'ee qabsoo Oromoo barsiisa kun maaliif waa'ee ibsasii barsiisuuti deejjoo? Makiin bari yoo ati waa'ee sirba jaalalaa itti bantu irra marsii kana dhageeffatti hin beeku ani. Ati irra jira isiidha. Ishee tuuni yoo fooziyaan jeen kan gisee hundaa qoricha dhudu gisee hundaa boochisuun immoo rakkoon isii maali isii dhirsisii eessa? Gaafidhame ilmaan Oromoo na qabadhame furmaata argata gaafanna. Ishee lubbuu koo doktora isaanii. Mana isiin beeku ani yoo manatti dho'isiteellee hin beeku isiin citi isiin beeku. Gaaf tokkollee buna si yaamne. Na yaamne mana isiin beeku. Ara dhugini kuni dhugini bagan dhaqini matiin beekta maasilama jarri kee jaraa matime kasi marsee jiru kun. Maleekkan kee maleekkaa ta'uu miti maleekkan kee maleekkaa ta'uu miti maleekkan kee safara shixeetti si oo'a. Waa'ee haadha faaxee homaa na gaafatuu dhabde. Waa'ee haadha faaxee isiin maaliif dhirsa dhabde biyya namni aslii koo ijoollee baay'ee si jala jira mina rakkadhe mee fachu mee waa'ee haadha faaxee maaliif dhirsa dhabde isiinis kiiwa maali ame sababni. Haati faaxee akka malee guddaadha dhiirri guutuun hin sodaatanii wajjeefsee itti kalaa'udha. Dabbaan isii ka dubartii kudhanii hin gaa. Bakkaan jiru sun hiikaa irti barbaadu sun bakkaan jiru mul'atu yoo ati si awwaalamte ishee. Keessa ol badee hiikaan irti barbaadu sanii ijaarsa dhabdee taa'aa jirti. Kanuma rakkinni isii. Rakkinni isii kanu hin qabdu isillee. Astaghfirullah akkamarree biyya nama. Ishii fooziyaa maqaan ishee eenyudha takkas. Edaa Hamzaan barbaade dhabee tana fuudheedha gaafa duraa takka wajji footoo kan ka'ee yaraan gammadee fi galanni isaa ga'u yaa rabbi jee yooni. Ol dhaqqabuu dadhabee. Achumaan lafa kaa'ee biraa deeme. Cabu'an
Ana nyaata. Garaa nama nyaata. Asuudha taatee jettu asuu. Takka isiin immoo maali rakkoon isii? Ijoollee baay'ee kaayiroo san keessatti rakkate micha ooftee allaatti na nyaatta ijoollee michi ta'e. Ishii. Sun amala hin qabdu yoo har'a jana jante mormootuu deebite aarti amala hin qabdu sinsinnoo. Seexana fuudhuu taa'e isii immoo jettan jeeni. Marsee bira ta'a akkasiin namatti dhiyaate isa haa marsu. Galgala ganama tiktokii kanarratti mataa koo boonatti ta'u yoo nan jala kana argu maakii horootii fi Fatiyaa jara kaan lamaan bakka gisee hundaa ishii takka hoo'i Nasraa Jastunoo qabdi isiin eessa jirti? Nasraan duraan as turte asitti jaarsa dhabnaan biyya faranjii barbaadadha jettee deemtee amma jarman jirti. Argatte moree moo cabbuu bilaasha deemte? Hin arganne barbaadaatuma jirti egaa ammaa gisee tokko baatii dura ishee kallee jaalattee sanillee girrisaan itti duule irraa buusee amma toobadhe minaamin jettee amma sirbatti deebitee waan argataa jirtu fakkaata. Barri naman kujaajessi. Biitti maa kujaajofti aslii ko? Beekun haganuu deemarti waan ijoolleen akkana taatu. Barumatu akkana godhaa jira. Ani meesuma tokkicha laalat. Micaan reedii moo maaltu micha eesse? Maaltu lakkafe? Jala kana inni hin jarjara akka malee jarjara. Si osoo si argeetin dhiisuun dhufin kaayiroo. Ta'u jeemaa feeree na nyaate. Lubbu. Reedii moo maaltu garafe? Reedii maaltu garafe? Jinnii maaltu garafe? Jala kana jarjaran beeku. Jala kana hin jarjara. Inje uguma jette. Ol kubasta. Qaaruma nyaate inni sila. Re'uma qaaraa nyaatte ta'e. Amma garam deeme engata shaattaa gurra fettee moo dargu garam deeme? Isan deebisiin wachuutti isaa hambisu. Inni dubartii dhiirti fuula keessa kana wayi. Shaattaa maali gadi oofaree engata eerpoortii irratti garam deeme gara Itoophiyaa kana geessitee sila namitti? Laa dubartii shawwaduuf. Akka dubartiin deeme jettee abdii godhattuuf. Ara gogijee. Namittiin immoo namitti taatuma kan harka ga'e. Ganyuma maseena ganyaa maseena. Abduu see'oo. Lubbuu ko michumti suni hoo ishime isas maaltu jennu jara kana qabe isas inni maaliif fuudha mijaastoni. Inni kolaa. Aslii ko har'a meeti abbaa dhugaatii abbaa cabsi. Ganni dhufte laal ganni sitti roobini dhufte laal immoo luqqaatu dhufte luqqaa itti. Hee lubbu hin galchinu asirra deemtee haa barreessitu immoo na kiraayi. Siyaa qabu na qabdee siinis. Hin galchinu. Takkan galchina mana ni bahutti. Hee lubbishu amma mucaan sun immoo maal ta'in kolaafame? Oromoo jecha kola'ee qabsaa yaada bara. Wayyaane kolaase moo Oromoo kolaase maal ta'e? Maaltu ko eenyu kolaase? Shamarrantu kolaase. Shatirraa goote moo? Shatirraan goone. Himmixichite. Cidhaan isaa keessa tuman boksi. Dandamata qabure? Yaa Rabbi maasti goone anaara. Idaa namni biyya ani mee duraanuu kun oguma tana naa himtaa fanis jala qurqur jeeyani kun efeen gaddaati jarri kun biyya jarri amma gisee hundaa dhugaa rabbiiti mee asli sobu. Kunoo kaddaamonni kunoo mana nuumtiin kunoo mana madaamii hojjennu kunillee gaaf tokko beektaa gaafa nuti ka'u gaafa kunoo moqnutti jehu qaba. Gaaf tokko uduma hojjetaa jirru dushinti beetii dhiqaa jirru shinti beetii kana saamunaa lafuma goonee dhiiruma wayii maxxasinee sirbina akkasumatti hojjenneetu magaalaa yoo nuti ka'u ta'u. Jarri kaayiroo kun gaafuma tokko dhiiruma maxxasinee sirbu dubartiinis boo'u malee kuun hin boo'a kuun hiika jedha kuun na diiga jedha kuun irratti fuudha jedha kuun hin boo'a kuun qoricha dhuga jedha kuun kaan jedha ani biyya sila jara kana jinnii maaltu qabe. Sila biyya aslitu waa itti gootee jara kanan jaasis ani si shakkee maal itti godhatte jara kanatti jee. Jara maal itti hojjettee boo?
Sila kairu Abdar ya biya kanattu nama iyisa in kolfin. abdaarin beekanaas bichaaf taatee jiru gurraacha kan keessatti saadacheen beesanii suma bichaaf taatee Hamzaan achi turee lubbu achi turee Hamzaan sun Hamzaan as ture. sila bichaasummaa akka waan re'ee baala qammaftee godhata sila waa dubartii argu duubni isaan akkuma isa shishinii gubbaa jeta namitti shishinii gubbaa faajjata duuba siin deemtu heebeera maal nyaata inni maal nyaata Mushurraan as jala jirti. Idi mushurraan nuti hin tuttuqini. Ashittiin as jala jirti. Araadi I don't care ana asli ko bichaan na jiraatu wala ashitti wala hamzitti wala reeditti ana don't care asli fi haati seenaa bichaan na jiraatu tun qolqolee yaadu borganama waliikti mishurraa maaliti heeyo amma deebisee asli Dubaayitti moo? bakka fidetti deebisee moo Dubaayuma jirti Kaayiroo jirti bar. inni hoo garam jira Wajjumaan jiran ka. Kaayiroo wajji jirani. dura isitu dhufe moo nu laaluu dhufani moo nutu laaluu dhufe dura bakka wayiitti argeeffani me nu laaluu dhufanii Dubaayitti argite maati hamna? Dubai targe isaan lamaan hogongol jan Dubai mol kan jan takka targe sini lafarra afani wal Dubai yaa'u argeetuma footoon kaafadha yennaan hin jarjaranii imaltu wayii akka waan kunoo karaa fagoo deemanii wayii jum jedhanii ijoollee arabaa tana wajjinan deema biroon darbe gaalaalleetuma milladheetu silaa footoon kaafadha yettanii hin jarjaran gara malee kafana lafarra harkisanii gubbaa faajjata utuma deemu lukaan gubbaa jata kafana gubbaa utuma deemu Bakka ashitti biraatiif Hamzaa bira manaaman argite malee jarri qaamaan wajjin Dubaay hin dhufne lakka. footoo kaanii maxxansa keessatti kaarree sanyii Ka viidiyoo argite ka. inni eessatti Kaayiroodha sun. nutti dhufan hin jaameen haraa No, Kaayiroo wal fakkaata. Markaa mooliin Kaayirootiif ka Dubaay wal fakkaata. ani nutti dhufe moo jarri kun hin jaa Anuu shamarran baay'ee akkatti gizee fooloo natti ergatan laalee waan as jirtu ta'ee keessan jana jedhu gizee akkana ol oofeetiin hin jedhu yookiin nama beeku feemasii Dubaay biratti argee yookiin mataa makiilolee argee yookiin immootu alkeema awwaara irratti wal gangalchan san bakka abbaan giddii jaartiitti jilbeeffatee ababaa kennuuf tanfaa yoo arge dhiisa wal fakkaata baay'inaan karaan kun ka Dubaay ka biyya kana. namichi sun eenyu maal fuudhee namichi sun dubartii eessa fuudhee namichi sun Abbaa giddii moo? Hin beeku Gondara hin jedhanii? inni immoo kan biyyaa baase Tigrumaa kan fuudhus Tigrumaa isaa fuudhu hin jaani Oromoo takka fuudhetiniin abiyyi hiinan aaree dhiisee bar diyaaspooraa Jarman irraa fidate. amma moo Tigree fuudhe jaa Amma Gondaree fuudhee rakki Gondaree. Gondora mooyee maalan beekan gigigim geemu samoota kan muuziqaa itti galfatanii shishinii wal jala afanii uma dandasanii yoon argu Tigree caffaru Tigree seeraan Ati maatu sitti dhagama yoo inni abbaan giddii akkasitti garaa guddaa kana surree qabatoo hiikkateetiin garaa guddaa kana lafarra harkisee keekii arraafisu si maatu sitti dhagama. Waa abbaa giddii ilaalee isaa keekii kana mataan lixuudha jilbiiffatee faa hababaa faa itti gadi kennu san argu. Forfaayiluu bichaan qayyaradha waan biraa maalan godha itti forfaayiluma Oromoo tan qayyara dimgeetuma akka waan kun ofeena dhaqqabu wayi. Saaba ijoolleetuma zimjaanamuu nan gaafatu. Karaa amma torbee tokko guutuu ga'e kun akka forfaayilii irra galfadhe kana maaliif irra galfattallee naan hin jiru nagumaa illee naan hin jiru. Anuman badee heebiyan garuu akkam ta'anii hin jeeme ani. Maa beekaan akka isaan tan dura dhibeera. Nama dhibaa.
Obsa asii kan jiru kun abdaariin biyya jirtus gadi si haa buuftu maal na siga ilmoo cilfaa gofla. Goflaan Maal jinni sinjaara? gadi buusi yaa gadi isaa buuftu bakka qabeenyi kee gadaa bu'ee olin jeen ilmoo cilfaa. Daddabii haadha gaggeessanii wannoon ilmoo shamaa. Dhiisi bakka miira keessaa baay'ate ana argattee miti dhiisi uummata kaanitti. Waan Eegganyi dhugaanii osii galchuuree ergataa jirti. galchi mee galchi haa nutti hiitu mataan nukkuma silaa isiif iyyuu. Lubbuu lubbuu. Biyya gaanii turi jirre Koi suma koi si koi geessu miti. asli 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 hin galchini koi sittani ma wai waadaa si galfadha dura hin galchin koi koi. Ayyee. Waadaa si galfadha uummata kanarratti waadaa si galfadha duganni hin galchini yoo ganniin I love you siin jette no more jee tokko jee. Tokko. Habibi osi si jette no my habibi is tigist jee ishii Ishi. bakka galchi am lubbuu keenaa jiraadhu. Har'a narra dhugaa sirritti har'a faar'a. Haadha badhaasoo. Ciicoo qabattee teesse. Haadha badhaasoo. Baga sii dhagee guddichi warra Gabreelii baga sii dhagee kasii dhagee silatiin keessii sabbare. Har'a meeganamumaan ka'eetan basma'aan quddus jechaa bule ijoo. Naafidee harkaan nagahee borganama viidiyoo baheetani qumxaa godhadhee ija dura dimbilik jaa inshaallah. Borganama dandeenye qumxaadhaan ofa borganama daandee koo gadi baasatan qumxaadhaan dimbilik. Borganama reedii ta'edha eegishii lubbuu. Tole. Baga sii dhagee jira. Unkaan sammarallish. Ameen lubbish ameen. Asli seeneetu seenteer tagiroo sii sammareera. Darajaa kana sii kenne. Gabri'eel naqannee lubbuu. Maganaa gammaddeetis baay'ee nama wajjin laffaatelleeni. Ulataan beektama iseet ulataan beektama. Aslii koo barqaatu biratti ba'uu jammarte beekta. Ani aslii san jaalladhe naan jetti beekte. Ani immoo seenaa kaa hin jaalladha. Taayaa micoo jaani. Taayii cubbuun nu qabaa jaan. Ani aslii san guyyuma tokko nan argadheetti beekta. Lakki isiin ayyamta gaaf tokko mana eenyuti mana galataa micaa walaloo barreessanii aslii. Mana saatitti wajjin taphataa jiranii gaafa sanatti mana hin jirtu Dubaayee molli deemte sa'aati moolli asan deemte sa'a akka kunoo amma isiin deemte kana wajjin hin taphatan. Warra dhufee ganna seensaa beenyarra jeeni seene jennaan ani maalodha aslii akkami jennaan ara fudhadhu gaaf tokko si eeyyame naan jetteetinne nama jalaaf fixxu naan jette. Ishiin jee ani galachuun illee barbaadu ufeetuma keessumannatuma ufeetan galan jeen. Koosiminatu taarteere kana hundi. Amma lakki amma iftoomina ta'e gaame duran jeeme amma forfaadii kanaan qayaradhaayu xinnuma tureetan bahee qayaradha. Abdaariin kaayiroo naqannaati har'a balbala naa bante. Baga balbala sii bane. Abdaarni Itoophiyaatiif kan Dubaayii natti cuftee kaayiroon har'a balbala naa bante. Tamasgeen jee warri Amaaraa tamasgeen abbaa ta'e. Oliyaan nagaa abdaariin kaayiroo si simattee lakki. Abboo abdaariin kaayiroo qabbanooftu dhagaayii. Qabbanaan naa qabdu gaa fuudhi cheenjii kana narraa qabdeetuma. Ofitti naa qabdee na hammattu gaa bichaa waan biraan jiru. Akka nan boochifne garuu akka ibsii keenyaa sanitti taqa turte. Mootu. Asiin kun akkas godhe. Asli yaa na waan hin jaallattu. Ati micaayoo ati maalidha? Ani bara akka afuriin jaalala isaatii boo'e yaa ilmoo buccee ati duubaa dhuftee fudhatte sare. Uskutti. Asli yaa na waan hin jaallattu. Ani waan hin jaallattu sadaffittii nan godhattoon. Moohii caarataa deemu. No never. Dubartiin gurraattiin naan taatu jee kan dabbaa hin qabne mucaan duruttuu natti hime. No more. Injoonni asliin kana suma jedhate na gubbaa teessee xaxamtu us jedhu. Ilma olii taana.
borcii balleessi tokko borcii balleessi dabbaa baasi kalaas achiin booda ofumaa dhufee si gaafata asliin amma ana laali itti ergee har'a naa deebifte abdaariin kaayiroo garaa naa laaftee har'a. Baga sii dhageesse. Fiixa si habaasu. Dhuma keessaa naa bareechisu. Homaa miti rakkoo qabu. Balbaluma natti cufame kana narraa haa bantu bichaa waan biraa siin kadhadhu. Durbummaa kenniif ka bakka aslumaa kenniif durbummaa san nama biraa kenniif. Hanga yoo man cufee ta'a biyya namee balbaluma kana cufeetuman ta'a irruman taa'e fagarii narraa banii yaa gooftaa yesuus narraa bani. Allah koo narraa bani gaa ammas yara seena narraa bani natti cufte kana narraa bani. Baname bara. Banameeti am? Banameera. Balballi baname jee warri beente baname bakka galanni isaa gahu. Narraa bante gooftaa koo. Yoomi haree lubbu. Ati amma karaa ittiin dhuftee wal agarru qopheeffachuu malee. Ani immoo biyya kaayiroo san akkuma nama kun honnoo katta sodaadha. Hin sodaatin. Akkuma taane kaata sodaadha dubbiin kaayirootu jabduudha beekta kan sheekni dadhabee qeesin dadhabde. Laalaan sodaatiin ala jira. Garuu toora kee jala cimaadha haayilii jira. Haayilii jira. Sodaatiin. Eegatti akkana jeen asliyan duratti. Nasraa Alonee eessa irsisii? Maakii Horroo eessa irsisii? Faatiyaa eessa irsisii? Ani meesi jammarniitii mubaarak argeen beeku yaa jira keenya odumaa sofnu. Gadin baatu isii gaatu tokkii kana. Innuu hin gaamaan gocha baati. Biar malam ini kok bergafata olah TikTok kan harus hojii biraan qabu inni isa malee asli. Biar aku. Orang mau nyat mau buya kan ada nyat miskin kan. Ganti bangga mati. Gaaf tokko nagal cee mara rofaa sii kennaa hin jarjara duusittaa ta'uu ababaa jaallala. Akka kee kanatti yoom taragaagee wajjin taa'ee haasaa dubarratti haasaa jiru taab godhaa gaaya yaa rabbi gaafin an gaafadhe isatti hababaa tokko darbaaya yaa rabbi. Na jibbisiisee naan ba'e gaaf tokko seene ifa gaaf samiitti natti illee erga seenooni. Asli ko bicara making wala hababa na kena oromo karena goda lukana kaba nene goda jo asli yo kena tefis gala to mi gitu masih jah kena fi batus dan tai tengkabu ani asli gue agak to coach le di bate da aku di bate tap goraga kota ga jo raga kena kan kuno barbari hudu ke barbari hudu Barbari fang juga sata rugarabbi ani guyu magaf tokko asli da kurra targembe guda kuma bitti dibattukan abole jawro mote ati rugarabbi no bosse te sibechan no bosse Bakatto na tumsisu eddaati amma injera jira keessa seete. Maasi gooti anu si jira. Ati Dubai injirta karubu. Maal bakattee TikTok jala jirti maal bakattee isa jirti bakattee TikTokatti gadi dhammite maal go'aa jirti sila tokkicha jaartii ta'e wajjin jira tuu fuutee kaaddi tuun lama fuututu takka horatini tuun immoo TikTokii keessa teessee barbaree keessa teessi hundi lixii bataa dibataa maaliif bakattoonni tana maasi gooti harka daakutu yuun baane ijji harkatti umte mee ija keetii fi ija jara sanii ilaalime ijji kan kee orjinaalame lubbu orjinaala nasa ejji jara qayaran te keesi gurraacha barbari ija keessa kolgeetti ija keessatti qayyare kun mataa irratti qayyare awwaa irratti kasalofte taap garaa garaa guyyaa kana kanuma godhaa oolan humne mataan hunda waa'ee wajjiniini oromoonis rakkate wajjiniini ittuma gadi hiikkata olisti kan isaa achuma jira humne mataan hunda waa'ee Oromo kenna Oromo waan qabu kenna Oromo uma kenna isaan ol achuma
Oromoo achuma jiraniin kaan achi. Humnee unu wajjiniin rakkanne. Aslii bicha. Kuna dhaqqabayyee hellam. Jaartii isaa wajjiniin fataa jiraachuu malee. Daakuu dibatee nutti agarsiifne. Ati goota abbaa koo abbaa cabsiti maqaan kee ani abbaa cabsite si baase. Ti caccabse abbaa si barbaadde dubbii. Amma yoom Dubaay na waam tareeti. Ganni meeffatu ganni inti na dhufa itti walitti tikkeetti isinii murree ganni asli Dubaay si gajalchisee Maal jedhe? Dubaay si gajalchisee ufuu si gajalchisee gara Dubaay. Sibira dhufuu barbaada Dubaay na osoo hin taane sibira. Na bira ufteechuun Dubaay ufteechuu ani dhufuu anaaf salphaadha ani dhufuu dubartiidha garaa laafa warri tikkeetti kunis warri biisaa. Nan dhufa gamaanan godha akkuma warra ashitti isa illee footoo kakka'ee biraa deema keessan tutturu. Rifeensi si margee tola ishee. Margo barree qabayin. Margo bargo. Rifeensi magru duruma duuma abaasa qabajee qaalluu wayinaa faradde samoona kana.